Yeroo sana hin Yeroo balleessan. Isaanii hin balleessan, yeroo isaanii hin ajjeesan. Akka malee ammoo tunu yeroo itti baay'ee ammoo tunu yeroon isaan biratti qaalii ture jechaadha. Isaan biratti akka kana warra salafaa waan ammaa walitti ilaalaniitiin hin jedhan, waan wal fakkaataatee miti. Namni tokko salafarraa sakraa mawtii keessa jira jedhan. Isaa sakraa Du'uudhaaf ka'ee du'aaf ka'eetiniin jiru itti ol seenaniitiniin isaa salaatu arganii jedhan. Sakraa mawtii keessa jira, sanumaa waliin dhaabatee salaata. Itti ol seenaniitiniin kaa namni ammoo tunu qiimaa hin beekne, atuu du'a keessa jirtaa, maaltu akkana si cinqe, maal na dandeettee hin dhaabattee salaatuu hin dandeettu, maal gootaaf Maal cinqitaa? Gootaa jedhu dhumati hayaanni kee jedhan. Akkas jennaaniin maal jedhee deebise? Safxaan tiyya bara har'a maramti. Waraqaan tiyya, galmeen tiyya amma maramti. Kanaafuyyuu waan kanaan na haa maramtu. Haguma galmeen isiin maramtutti. Haaguma isiin maramtuyyuu maal godhaa? Ammaa faadii maramte, ana maal godhaa? Achumarra taa'eetiin osoo amma subhaanallah yeroo kenna taate aa jedhaa, namni achi na qabaa, gara na As na qabaa, qabaa ol na kaasaa, achi deebisaa, kana fidaa, kana deebisaa, waan akkanaa kana godhata, yookaan achitti ammoo tun akkasitti gangalate, yookaan waan hin taane fa'aan ammoo iyya sun akkasumatti ka'ee ciniinnatee dhibee ofii wayita sakraa mawtii gargaraa du'aa keessa jiru kana ammoo tunu Kuni dagatee. Yeroo inni salafa biratti hamma kana. Yeroo naagaa kana gahe jechaadha. Qiimaa Salafa biratti qabaachuu. Qiimaa qaba jechaadha. Yeroon ammoo tunu salafa biratti baay'ee baay'ee tokko ammoo tunu qiimaa qaba jechaadha. Waa'ee salafa salafaa biratti. Erga kaaftanii, Ibn Jawzii nu yaadachiiftanii, namni yoo isatti dhufe ashaaba isaatiin yookiin hiriyoota isaatiin yeroo akkam finnedha. Ee Amma sahih yeroo sahih ammaa sahih. Gaaffii taanu wantoota baay'ee sulukiyaata khaaxi'aa kan jenne tata'allaqu bilwaqti aw qaatilaatul waqti, wantoota yeroo nama ajjeeftu faatu jira. Ashaaba nama bira hiriyaa hin taane bira ta'anii bakka shaayii dhaqanii fixuu yookiin ziyaaraa hin taane hin balleessu. Mee wantoota yeroo namaa balleessitu keessaa maal fa'i? Subhaanallah, wanni yeroo ammaa, wanni yeroo namarraa gubaa baay'eetu jira. Amma kanuma baay'ataa yeroo ammaa kana keessatti. Kunillee sababa addaa qaba. Wanni ammoo tunu inshaallah yeroo yeroon ammoo tunu gaheetiin hin jedhe, sababa yeroo namarraa guba kanallee inshaallah kaasuuf deemna. Waa inni yeroo namarraa ammoo tunu guba amma baay'ateetiin hin jira jechaadha. Khusuusan amma adaduma wanni ammoo tunu yookaan meeshaan ammoo tunu qunnamtii sabaa kun baay'atuun. Amma namni kun ashaabuma biratti fida. Ashaabuma kana filachuu hin qabu namni shari'aa Islaamaa keessatti nama wajjin taa'u hiriyaa gaarii filachuu hin qabu namni ashaaba su'ii fi Namni in qaba. Kan amma waan tokko kaasuu nu barbaachisa. Sababnummaan daya'a waqtiiti, wanni sababa taheetiin hin jedhamaa inni. Waqtimma kanatti wanni ammoo sababa taheetiniin yeroo kana ammoo tunuuyyuu ajjeesu irratti nama kaasa heddummaa inni. Waa hedduutu jira jecha, waa hedduu kaasuu dandeenya. Wanni ammoo tunu yeroo kana nama ajjeesu irratti nama kaaseetiin hin jedha, waa hedduutu jira. Sanirra ammoo tunu tokko ka gara imaanaa deebi'ullee jira jechaadha. Sababnummaan kun yookaan sababa imaanaati. Maaliifi imaana imaana jecha tokko sababni imaanni nama. Sababni yeroo ajjeesuu ta'u tokko imaana dhabu. Imaana maali imaanni maa inni al imaanu qawlu wa amal. Aha, amalli kun eessa keessatti argama? Fil waqti. Fil waqtii keessatti keessatti argama jechuudha. Jechaadha. Namni garataniitiin ka imaannummaan namaatu kan nama yeroo isaatitti taphatu kana imaanni isaatu ammoo tunu rakkoo qaba jechaadha. Maa yooma waa dalageetiin hin jedha, dalagaan ammoo tunu imaanni qawlii qofaa miti jechaadha. Duniyaa Ammoo daarul amal. Amala jechaadha. Rakkina imaanaatu jira jechaadha. Namni rabbii ofiitti akkaan amaneetiin hin jedhe yeroo isaa hin gubu jechaadha. Tokko ammoo tunu sababni kama mataa isaatti deema, shaksiyyaa isaa. Sabab shaksii shaksii namichaatti ka deebi'utu jira. Summaa inni jennaaniin adamu idraak ahammiyyatil waqti. Dhaqqabuma dhabuu, hubannoo dhabuu waan jedhamu. Hubannuma waqtima kanaayyuu hagam takka waqtiin kun akka muhimmii ta'e, ammoo akka barbaachisaa ta'e, akka yeroo isaa ammoo tunu fixaa jirtu, akka ammoo tunu umrii isaa fixaa jirtu, akka bor irraa gaafatamu. Waqtii kanarra daqaa'iqa ammoo isaa ta dabarteetiin hin jette, guyyaa isaa dabree, sa'aa isaa ga dabreetiin hin jedhe kanarra akka gaafatamu kana ammoo tunu wallaalu. Tokko kana jechaadha. Wanni yeroo isaa gubuu, yeroo isaa ajjeesutti nama kaaseetiin hin jedhe qiimaa ammoo tunu yeroo kanaa wallaaluudha. Namni ammoo tunu silaa qiimaa kanaa ammoo tunu beekeetiin hin jedhe yeroo isaa hin gubu jecha. Akkuma amma salafa keenyarra agarre kanatti yeroo ofii akka kanatti saamata jechaadha. Wayita amma waan san kee waan biraa nama yaadachiisa, waan salafaa yoo kaa Imaamu Shaafiin ammoo tunu akkamitti ammoo tunu kaatan, halkan isaanii akkamitti kaataa turan. Halkan isaanii yeroo sadiitti addaan baasan Imaamu jedhan. Shaafiin. Imaamu Shaafiin halkanuma kana yeroo sadiitti qoodan jechaadha. Halkan halkan illee beekamaadha akka bakka mara addunyaa mara keessatti yeroo mara keessatti halkan sa'aatii 12. Sa'aatii 12. Sa'aatii 12 kana bakka sadiitti baasan jecha, sa'aatii afur afuriin bakka sadiitti akkanatti baasan Imaamu Afur afuriin Shaafi'iin. Bakka sadiitti baasanii. Bakka sadiitti, sa'aatii afur afuriin bakka sadiitti baasan Imaamu Shaafi'iin alayhi rahmatullah. Sa'aatii afurii duraa kana yaktub hin barreessan, kitaaba ilmii barreessaniitiin hin jedhan. Sa'aatii 4 jecha. Sa'aatii 4 halkan irraa hin barreessanii. Sa'aatii 4 ka hafeetiin hin jedhe Ammoo sana sa'aatii 4 ka itti aanu sa'aatii 4 ka jidduu kana hin salaatan, rabbii ufiitiif zikrii ammoo tunu salaata ibaadaan godhanii sa'aatii afran taafteetiin hin jette san hin rafan. Akkanatti waqtii ammoo tunu maa inni qiimaa waqtii beekanii akkanatti ammoo tun halkanuma kan akkanatti kahataniitiin hin jedhan. Duuba sababni tokko ka amma jajjanneetiin hin jennu, wanni nama sa'atii namaa gubutti yookaan yeroo namaa gubutti nama kaaseetiin hin jedha, namni gatima ammoo tunu yeroo isaa kan ammoo tunu wallaaluudha. Akka yeroon kun yookaan waqtii yeroon isaa kun mataa horii isaa ta'e wallaaluudha. أيوه، الوقت رأس المال. Ee, رأس المال jechaadha. Mataan ammoo tun horii, wanni ati qabdu, wanni ati hundumtu yeroodha jechaadha. Yeroo Namni mataa horii isaatii kasaare Ee, horii isaa kasaare. Daldala hin lubbuu beeku isaa jechuudha. Kasaare jechaan, ee, daldala hin beeku jecha yeroo. Kanaafuyyuu ka duuba ka kanarraa maa inni tokko ka itti aanu duuba adamu tahadda, wanni namni hadafa dhabuudha. Kaayyoo dhabu. Kaayoo dhabuudha. Yookaan kaayoma duniyaatuu dhabu yookaan kaayoo akiraallee dhabuudha. Ati lamaan keessaa qullaan ta'e, yookaan kaayoo ka duniyaa qabaadhu yookaan yaa kaayoo akiraa Namni qabaadhu yoo yookaan lachuu wal masala bira wayiitu jira. qabaachuu. يعني من عرف هدفه, namni kaayyoo isaa bare jedhan, بذل المجهود. Sahii. Arjuuma aarsaalee yoo isa gaafate. Aarsaa barbaachisaa waan saniif barbaachisaa tahe kafala. Namni tokko gartanii qiimaa wallaaluudha, qiimaa yeroo wallaalu, yoo qiimaa yeroo beekeetiin hin jedhan mallee, namni tokko hadafa dhabuudha, kaayoo wahii dhabuudha, ka waan san galmaan gahuuf deema ammoo tunu kaayoo dhabuudha.